Ugaan hin qallatti malee cittuu jaa Oromoon gaafa magmaakoo. Harka fuunee hordoftoonni gurree tuubii jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa koo dhagalatti rabbii baga nagaa taatan jechaa warroonni mana kanaaf haaraa taatan like subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'a jechuudha. Har'a egaa Sumayyaan akka beekamu viidiyoo gadhiistee turte. Viidiyoo isheen gadhiistes hawwiinii Saayidoo fi qoricha laatti jettee dubbatte. Maalirraa kaateetu akkas jette Sumayyaan? Maalirraa kaatee akkas jette? Mee olii wajjiniin dubbannaa irratti jechuudha. Akkuma beekamu egaa Rooziinii wayyaa ijoollee Sumayyaa fi bitame sana hattee akka geessitee hattee akka Sumayyaaf kennite dubba'een ture. Isaanis gadhiisanii turanii. Haa ta'u malee Sumayyaan sana irratti dhaabbattee Saayidootiini amsa dabarsitee qabdi Saayidoof. Innis maayinni hawwiin kanii wayyaan ijoollee koo bitame wayyaan anaaf bitame kan naa kenname kan akkas taate booddee siitiin iyyuu qoricha sii laatti. Dammoo si jaallattee otoo hin taane birrii kee jaallatteetu kan isheenii sitti uftee jetteetu viidiyoo baatee hojjettee jirti jechuudha. Ani kana jedhu Sumayyaa adde Sumayyaa አሁንም በቃ በጣም እየቀበጥሽ ነው። እውነት ወርዶፍቶተ ኪያ ዱጋ ረቢ Sumayyaan inaafama akkas go'a hawwiin mucaa gaariidha garuu moon aartee daftee dubbatti akka ayyu'a jechuudha. Aartee nama dabaddabuuf kan fiigdu'a jechuudha. Sanaaf malee dhugaa rabbi kana hawwiin nama gaarii hamma hin argetti jechuudha. Dammoo maal jette Sumayyaanii dubartoonni ati fidduu nama faana mari'achuu aanutu hin taane rakkoo isaanii kan isaan hiikan nama reebuudhaan rakkoo isaanii hiiku. Maaliif kana ta'a dubartiin ati jaallattu maaliif akkas ta'u jettee Saayidoof gaaffii dhiyeessiteetti. Bakka maal jedha maree gootadha jedhama. Bakka dubartii goota jaallatee kanaaf jedhaan akka kooti. Sin maal jettu mee hordoftoota kiyya? Innaa Sumayyaan egaa qinaatii tokkos ishee go'aa jira malee dhugaa rabbi kana hawwiin nama gaariidha. By the way Rooziinis nama gaariidha, hawwiinis nama gaariidha. Hammanatti nama lolaaf fiigu miti jechuudha. Innaa dhugaa rabbi kana Saayidoo rabbumti isa haa gargaaru haadha manaa gaarii isaa faalaatu. Viidiyoo Saayidoo keessatti seeraan warri dhaggeeffattan yoo jiraatanii wayyaan suni baga kennamee fi Rooziidhaan iyyuu baga geessitee fi baay'ee galatoomii haadha manaa koo fi ijoollee koo fi wayyaa sana geessuu keetti baay'een gammadee galatoomii jedheetu Rooziidhaan galateeffatee jechuudha. Eenyu Saayidoon. Sumayyaanis immoo Rooziidhaan galatoomi jetteenitti. Asumarraan immoo amsa dabarfatte qabdi Sumayyaan. Maal jette beektu? Rooziidhaan hawwiidhaan dabaddabii anuu isin gargaaraa jette. Dhugaa keetii Sumayyaa koo. Indee hawwiin harka isheetti bassoo baattee eenyutu jedha gaafa Rooziin takkaa rukuttu. Yoo Rooziin lama rukutte hawwiin immoo tokko rukutti bakka dadhabduma yoo taate. Innaa namni gaafa nama reebu namni ofirratti dhaabatee ilaalu hin jiru jechuudha dhugaa rabbii. Sanaafi Sumayyaa keenya yene wud ta'e bakka yibaqaal. Naa dhugaa rabbii baay'ee aartiiti Sumayyaan maaliifi shittoo achitti hafeef baay'ee dudubbatti irra deddeebitee viidiyoo kaleessaa irrattis viidiyoo har'a irrattis dubbatteetti. Naa shittoon sun achitti hafuu isaa baay'ee tokko ishee gubee jira jechuudha. Beeku ani maaliif akkas taatu gaa inaaffamadha malee waan biraa miti. Warroonni viidiyoo ilaaltan like godhaa please like godhaa. Subscribe godhaa. Yaada yoo qabaattan komentii jalatti barreessaa. Hawwii fi Saayidoo rabbi tokko isaan haa godhu. Gaa'ela gaarii isaaniif haa ta'u jenna.